Ministeerri muummee Abiy Ahmed baga ayyaana irreechaa nagaadhaan geessan jechuun ergaa isaanii dabarsaniiti jiru. Irreechi sirna galateeffannaa Oromooti. Oromoon sanyii namaa horee kan baay'atu, kan faca'ee du'ee, kan ka'ee ija kan godhatu, atoomsaa fi gargaarsa humna waaqaati jedhee galateeffataa jedhaniiru. Irreechi yoo gahus waaqa leemmoo garaa taliilaa waan isaaf godhee fi galateeffatee kan dhufuu fi araaraa fi wagii gaafachuudhaan hoqobaa kan jedhudhas jedhanii jiru. Akka falaasama Oromoo duriittis Oromoon bishaanii fi iddoo guddaa qaba. Bishaan madda qulqullinaa, bu'uura uumamaa fi jireenyaa godhatee dhugeeffataa. Yoo kadhatus waaqa uumaa, waaqa uumamaa, waaqa burqaa walaabuu jedha. Irreechi bara kana wayitaa Itoophiyaan bishaan laga Abbayyaa fedhii annisaa lammiilee ishee guutuudhaa fi hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa deebifteetti kabajamuun isaa gammachuu keenya dachaa taasisas jedhanii jiru. Sabni malkaa hin qabne, sabni mataa hin qabne, akkuma Oromoon jedhu biyyi ulaa galaanaa hin qabnes biyya jiru hin qabne jennee uummata keenyaa fi badhaadhina fiduudhaa fi ulaa galaanaa karaa seeraa fi nagaa bu'uureffateen qabaachuudhaa fi hojjetaa jirras jedhanii jiru. Tattaaffiin roga kanaan gochaa jirrus addunyaa biratti fudhatama argachaa jiras jedhan. Waggoottan darban keessattis ilaalama haaraa falaasama ida'amuutiin masakamee qabeenya muuxannoo fi beekumsa biyyattiin qabdu uummata keenya waliin hooggansa bilchaataa fi kutannoon guutame kennine waaqni nu gargaare rakkoo hedduu keessatti jijjiiramoota raajii ta'an galmeessinee jirra. Barri 2018ttis duudhaalee irreechaa nagaa fi araaraa fi tokkummaa kudhaamnee ol ka'iinsa biyya keenyaatiif mirkaneessuudhaa fi qormaataaf osoo hin jilbeeffatiin cichine akka hojjennu dhaamuun barbaadas jedhan. Irra deebiin irreechi kan milkii nuuf yaa ta'u qarruun malkaa of kolaa gadaan quufaa gabbina. Itoophiyaan tattaaffii ijoollee isheetiin sodaatamtee kabajamtee badhaatee bara baraan haa jiraattu. Waaqni Itoophiyaa fi uummata ishee haa eebbisu. Fulbaana 23 bara 2018.